Shufeera, na fuudhi. Sin fuudhu. Na fuudhi kaayaa, shufeera. Tun qajeelaan gogu. Tun qajeelaa Oromoon kajuu. Umurii 17tti dhabde durbummaa kee. Ashama, hordoftoota Biree EZ YouTube, warra hordoftan hundi keessan bakka sana nageenya isin haa ga'u jechaa. Akkuma beekamu like, subscribe, share gochuun akka hin dagatamne. Warri haarawaa taatan amma YouTube Biree EZ YouTube kana subscribe, like, share gochuudhaan, notification on gochuudhaan akka na jajjabeessitan jechaa. Har'a sammuu viidiyoo ajaa'ibaa tokko isiniif qabadheen jira. Gara viidiyoo isin deebina. Shufeera, na fuudhi. Sin fuudhu. Na fuudhi kaayaa, shufeera. Sin fuudhuun jee. Barniin kafalaa. Hin kafaltooyin jee. Duuba na fuudhi kaa. Sin fuudhu. Maaliif? Qaadhimaan qaba. Isin tubaartan abdii kiyya garaan qaba. Viidiyoo namaa kunis baay'ee kan namatti tolu, foddaa kan isin godhu jedhee kan isiniif qabadhee dhufedha. Ammas ammoo viidiyoo baay'ee bareedduu takka qabadhee dhufee jira. Jaalallee meeqa qabdi? Jaalalleen kiyya gara shanii ni ta'u, garuu isaan keessaa wanti wassaname hin jiru. Jaalallee shan qabda? Shanan isaanii kana jaalatta? Shanan isaanii. Ee, nan jaalladhaan akka nama tokkootti shanan isaanii. Shanan isaanii akka jaalala wal qixa qabdaa fi ija tokko. Namni jaalallee shan qabaattee onnee meeqa akka ishiin qabdu bicha rabbi kun haa beeku. Isinis ammoo akkuma beekamu yaada keessan koomentii irraa godhuu akka hin daganne. Yeroo hunda Biree EZ YouTube subscribe, share gochuudhaan namoota biraa badduun biraa akka keessan laayikiin akka gootan isin hordoftoota Biree EZ. Ammas ammoo mee mucayyoo sargii gubbaa irratti kaawwattee shubbistu takka laallee deebinaa, wajjumaan na faana tura. Tun qajeelaan gogu. Tun qajeelaan gogu. Tun qajeelaa Oromoon kajeela. Tun qajeelaan gogu. Tun qajeelaan gogu. Wow, namoota baay'ee fataan goote mucayyoon tun, baay'ee dus kan nama jechuudha. Isinis akkuma beektan amma akka ittiin baaraa jirtan abdii kiyyaa. Biree EZ like, subscribe, share gochuudhaan akkana jajjabeessitan jedha. Maatiiwwan Biree EZ hundi keessanuu yaada keessan koomentii irratti viidiyoo. Ammas immoo viidiyoo naan ajaa'iba isiniif qabadhee fi takka immoo baay'ee tokko kan das nama jedhu, tokko baay'ee tokko das baay'ee beekaa maal jedhe isinitti himu. Durbummaa waggaa meeqatti dhabde jennaan waggaa 7tti dhabe jette. Mee isinillee naannoo wajjin adeemnu viidiyocha. Durbummaa kee yoom dhabde? Bara isaa sitti himamoo wayisa? Ji'a isaa. Umurii meeqatti? 17. Umurii 17tti dhabde durbummaa kee. Maal si dhaga'ame yeroo sanitti? ያው በነገራችን ላይ እኔ nan furdadhe kanarra ስሜት jaalala malee maaltu natti dhaga'ama. Okay, nama furdisaa jechuudha. Ayyee. Ayyee, namoonni biraa warri furdachuu barbaadan kanatti Nama qaanessa jechuun durbummaa dhabdee na furdadhe jettee akkas nama dogoggorsiisuun shaggaa mitiin jedha, kun safuudha. Gadi isinitti haa tolu. Biree EZ warri hordoftan immoo laayikii, koomentii barreessaa, yaada keessa kaa'e. Akkuma beektan ammoo like gochuu akka hin daganne. Amma immoo mushurroota lama wayii haalaan footoo ka'uuf waan isaan mudate wajjin laallee deebina. ዓላማሽ ዛሬ ነው ዛሬ፣ ዓላማሽ ዛሬ ነው ዛሬ ሸንቆሬ። ገበታሽ ለመልካም ፍሬ ዓላማ Waa nama gaddisiisa kun mudannoon akkanaa yoo nama mudatu. Footoo ka'uudhaaf tokko tokko dhaabbatee footogiraafii bareedduu ka'uu yaadee ture. Hayyee, viidiyoo babbareeda qabadhee yeroo hunda akkasiniif argamu Biree EZ subscribe, like, share gochuun akka hin dagatamne. Ammas mee viidiyoo takka ilaalle deemna. Waa akkatti isaan shubbisan baay'ee namatti tola jedhee yaada. Isin sammuu isinitti tole like godhaaf, ammoo yaada qabdan, dhiira qabdan ammoo koomentii irra kaa'uun akka hin daganne isinin jecha. Baay'ee tokko yeroo hunda viidiyoo haaraa waraaba qabatee yeroo hunda isiniif argamuudhaan Pireezidii subscribe godhuudhaan maatii keessan maatii Pireezidii akka taatan isiniin jedha. Warri maatii Pireezidii hin taane isaa immoo subscribe godhan, notification banuudhaan ከዛን maatii Pireezidii akka taatan isiniin jedha. Ammas mee viidiyoo takka ilaalle ከዛን walitti deebina. Ajaa'ibaata jettee jaldeessitoonni uffata ishee miccaa jirti, akka isinitti toltu baay'ee tokko waa abdiin qaba. Viidiyoo ishee dhumaa ደግሞ chaayinaan wayii ispoortii hojjetan isa laallee ከዛን gargar baana. ยกข้างสองคู่อย่าเข้าคู่เฮ้ยยกเอาเฮ้ยยกหนึ่งสองสามเฮ้ยหกแน่นเลยข้างทำนั่นหลังไปบอยซ้ายขวาไปบอยลากบีบปะท่าเลยไปหลังมาเดี๋ยวขวาไปแป๊บเดียวตรงไปขวาเอาเวตัดเบาไปตรงซ้ายเบานะโอ้ขวาเข่าไปเบาเลยเบาเบาเฮ้ย Sabii bira nu dubbatti fakkaate. ขวา Waa. Samii gubbaa wayii gabbee yaadaan sodaatee deema. Bifa isaa qabee jira. น้องโบย่อมา Hayya, daawwattoota Pireezidii hundi keessan bakka jirtan keenya kuusin faana ture jechaa gadhumaa viidiyoo kana ilaaluu keessan baay'ee galatamaa isin jedha. Akkuma beektan namoonni like like gochuun akka hin daganne, commentiidha yaada keessan qaban, subscription gochuus akka hin daganne isin jedha. Torbaan gaarii isin jedha. Foo amma viidiyoo biraatiin arginutti nagaan haa ta'a.